Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa jirtanii fayyaa keessani. Irra viidiyoon kun bira ga'ee laayikii tuqaa, sheer godhaa, koomantii jalatti waan barbaadan naa barreessaa. Laayik, sheer, koppiliink godhaati akka nama biraan ga'u sheer godhaa daddabarsaa akka ijoollee rakkatte biraan gahu sheer godhaa jechuudha. Daawwanni kunniin namni dhibamee bichaa miti dawaa kana kan fayyadamu qabu. Kan dhibamne fayyadamu irra guddaan indoo aslan dawaa kana namni hin dhibamin fayyadamuun bareeda. Maaliifuu inni awwala ispaayiroodinaan lamaan argitan kana jechuuf lafiitii keessanitti ispaayiroodinaan vaayitaaminoota hunda keessa jira. Vaayitaamin D, vaayitaamin C, vaayitaamin A, vaayitaamin B keessa jira jechuudha. Isa kana hunda vaayitaamin B bichaanuu vaayitaamin B1, B2, B3, B6, B12 qabaa jechuudha. Okay? Kana hunda of keessaa qaba. Vaayitaaminoota hunda of keessaa qaba. As deebisee bakka nyaata jechuu gosa garaagaraa ka guyyaarraa ati arganne guyyaarraa nyaanni gosa garaagaraa argatu qaba qaamni keenya. Nyaata san of keessaa qaba. Wanta 200 ol nixira nagarii of keessaa qaba jechuudha. 200 ol. Kana waan ta'eef faayidaa guddaa qaba. Namni jechuun vaayitaamin D hin qabne deebitanii ijoollee tokko warri hanqina dhiigaa qabdan warri mataan isin dhukkubu gisee hundaa mataan na dhukkubaa mataa kana na qabaa lafti naan marti maal jettan isa kana lamaan fudhadhaa. Dawaa guddaadha. Inni lammata mashruufiin inni sun immoo rifeensa mataatirraa qabee ilaa kottee lukaatti akkaan rakkoo nu keessa jiru qaama keenya keessa jiru hiddoota garaagaraa harka keenya luka keenya jilba keenya wanna hunda qaama keenya keessa hunda jiru akkaan ka qulqulleessurraa. Okay? Akkaan qulqulleessa jechuudha. Dhibee kamuu dhibamte taanaan cuggaarraa ta'ii, kalee ta'ii, infekshinii ta'ii, kintaarotii ta'ii, saayinasii dhiiga, hanqina dhiigaa ta'ii, sukkaara ta'ii, dangiffiitii ta'ii, dhibee kamuu warri dhibamtan yoo isa kana wajjin fudhattan wallaahi laaziim bakkatti fayyitanii jechuudha. Dawaa gisee tokkotu irra hin tartan. Isa kana waliin yoo fudhattan maaliifuu gahee isaa isinitti meera inni kuni lamaanuu gahee isaa isinitti meera jechuudha. Kanaaf keessatti ijoolleen teenya warri afaan tokko haasofnu rakkina qabdan maaliif waan tokko tuffattee bira taruu wanni kun hin ta'u jettee bira taruu guddatta waan ta'eef itti fayyadama. Uummanni faayidaa guddaa waan nuu qabu tokko hin barbaannu. Sookireemii mataa ta'e birrii 200 bin 50 bin 30 bin waan nu fayyadu tokko waan qaama keenya fayyadu tokko hin jaalannu bituu irraa dheessina jechuudha. Waan gaarii tokko qaama keenya haa jaalannu waan nu fayyadu tokko haa filannu haa jaalannu. Sila kana ta'eef warri dhibee cuggaarraa qabdan, dhibee kintaarotii qabdan, dhibee hasasiyyaa qabdan, dhibee kalee xaxarii kalee warri qabdan dawaan hin jira koottatii dawaa kan akka isinii ajajametti fudhadhaa. Akka isinii ajajametti fudhadhaa garuu yoo fudhattan ganamaa fi galgala yoo fudhattan addaan kutuu hin qabdan. Yeroo isaa eeddanii fudhatuu qabdan. Har'a fudhattee yoo boru fudhatte yoo har'a fudhattee boru hin fudhatin faayidaan qabu jechuudha. Irree guddaan kenna dawaa tokko yoo fudhanne yeroo itti fayyadamu. Sa'aatii nu ajajame sanitti itti fayyadamu. Kana waan ta'eef mana yaalaa dhaqxanii isin marammaranii dhibee keessa yoo kabeetan ta'e waraqata isaa lakkoofsa kiyya azala hin jira waraqata isaa sheerna irratti godhaa dhibeen keessa maal akka ta'e isinitti himee achi immoo dawaa akka fudhattan isinii godhaa jechuudha. Okay? As deebisanii dawaa manni yaalaa isinii ajaje dhibee akkana dhibama dawaa akkana naa kennan yoo jettan dawaa san jalatti kana lamaan fudhadhaa. Dawaa manni yaalaa isinii ajaje jalatti kana lamaan fudhadhaa. Maaliif sababni? Manni yaalaa dawaa si ajajeemi kana lamaan jala fudhadhu. Maali sababni? Tokkoffaa manni yaalaa dawaa si ajaje nyaata nyaadhu siin jedha. Nyaata gahaa. Nyaata gahaa waan nyaatin dhibee safayyuu hin dandeettu. Hindoom dawaa sunuu miidhaa sirra geessaa jechuudha. Dirqama nyaata gahaa argatuu qabda. Innaa nyaata gahaa irratti immoo waan dhibee kan keessan cuggaarraa ta'e waan isa sii qulqulleessu. Waan madaa fayyite san akka shaaffeetitti akka kireemititti si fayyisu sii qulqulleessu inni kun tokko jechuudha. Kanaaf
dhibee kamuu dhayxanii mana yaalaa kamuu yoo dhayxanii fudhattan dawaa kana jalatti fudhadhaa. Naa bilbilaatii fudhadhaa. Maaliifuu ani nama ajajee fi dawaa kana mana yaalaa dhaqnii mana yaalatti qorichi ajajamee fi dawaa kana wajji faayidaa argate argee jedha. Isinii galee akkanatti illee isinitti haasa'uyyuu faayidaan isaa lafa jira. Adii jira jechuudha. Qoricha tokko sii kennan nyaata nyaadhu sin jira. Sila kana ta'eef inni kun bakka nyaataa, bakka qulqulleessaa, dhibee san dhiibbaa irratti galee bakka shaaffee madaa san dhiqee si fayyisa waan ta'eef faayidaa guddaa kasii taphatu qoricha sanirra isa kana jechaadha. Kanaaf dawoota kana itti fayyadamaa ishiniin jedha. Laayik illee godhaa, sheeris godhaa, kooment illee barreessaa, koppii liinkis godhaa, sheer godhaati akka namni bira ga'u. Mana kanallee guddisaa ani saba keessanii afaan keessa naasaa tokkoffanarraa na sheer gootanii yoo narraa fayyadamtan faayidaa guddaa narraa argattan hin rakkattanii bakka gara garaatitti birriin keessaan bayurra waan isin fayyadu tokko qabadhee isinii dhufe waan ta'eef waan addunyaan beektu. Wanni kun wanna addunyaan beeku, wanta qabatama qabu, wanta jechuun waastaa qabu tokko waan ta'eef itti fayyadama. Akka kamiyyuu mana qorichoota garagaraa kamiyyuu miti. Inni kun waan adda liyyitti jedhe. Isinii galee dawoonni kunii fi kaampaaniin wanti kun oomishe waan akkaan ilma namaa addunyaan guutuun itti tajaajilamaa jirtu. Wanta ta'ee addunyaan guutuun irraa fayyitee itti fayyadamtee itti fayyadamaa jirtu. Fayyadamtee irraa fayyuutti jirtu waan taateef nama keenya irra guddaan ka gadhaanaa dawaa kana itti fayyadamne isin jaaladha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaaladha obboleeyyan tiyya hundi keessanuu sheer godhaa. Laayik illee tuqaa, sheer illee godhaa, koppii liinkis godhaa. Dabarsaatii waliin gayaa isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakkoofsi kiyya proofaayilee jira.